Haati manaa kiyya anaaf beenzila motora jireenya kiyyaati. Bareechituu jiruu kiyyaati. Ampuulii mana kiyyaati. Guddiftuu ilmaan kootiiti. Guuttuu imaana kootiiti. Xurii keessaa fi alaallee namni naaf dhiqu haadha mana kiyyaati. Isii mana keessaa na tolchiteen alatti biyyatti bareeduu danda'a. Isiin malee hin bareedu. Isiin malee hin tolu. Gaafan ilmaan kiyyaaf kaayoo jabduu yaadu haadha manaa kaayoo jabduu qabu fuudhutu narratti dirqama. Guddina ilmaan tiyyaa keessatti tan shoora guddaa taphattu haadha manaa kiyya. Gaafan ilmaan kiyyaaf bakka guddaa hawwu haadha manaa kaayoo jabduu qabu fuudhuun narratti dirqama. Jaartii bareedduu takka qabaatanii mana keessa galan tokko. Minxaa fi sijaada rabbiin irra gabbartu. Waan guyyaa san nyaattee ooltu fayyaa wajjin hundaa olitti immoo imaana qabaannaan addunyaa tanarraa ni'imaa walitti qabattee jedhe. Fooqii fi viillaa babbareedaa keessa galaa yoo cinqatii fi rakkoo fi gidiraa fi rakkoo adda addaa kee wajjin jiraatte hiika maalii qaba? Abbaa manaa gaarii jechuun abbaa qabeenyaa ta'uu yookiin bareedaa ta'uu miti. Nama amalaa fi amantii qabu fi gatii dubartii beekuudha. Isa akkasitti kan hin argachuuf jarraaqu kan ruuhee wajjin jiru qaamni sallee